Akkas nuun jetteennaan mana qajeelchinirraa akkana hoolaa qalaa ምናምን nuun jettee በቃ jechan dhabe. Gizeen bilbiluun kaastu silkii የኔ ፍቅር መሲኮ welcome. Gizeen bilbila bilbiluuf hin kaastu. Yaa jara bira Ameerikaa sa'a kana ka'uu amma ka'aniiru yaa. እና hoolaa qalaa jettee birriitti ergite $200. Egaree na 30,000 ወይ ምናምን ኧረ 50 iyyuu ni ta'a. Ergitee hoolaa qalaa algaa bichisiistee, algaan siree an irra ciisu bichisiistee, kilaasii adaadaa kiyyatti waa hunda tolchitee, wallaahi dhaazii በቃ አላቅም በህይወቴ akka har'a gammadee hin beeku yoon isiniin jedhee kijiba natti ta'a. እና ነገረሜ በቃ yaani nan beektuu siin beeku TikTok irratti baranne rabbiif jecha na jaallatti. በቃ ግን በቃ አላቅም ከኋላዬ surprise birriin si ergaan jedheen adaadaa kiyyaan birriin si ergaa qixxaaf raafuu qofan fedhanaan ጓደኛን kee birrii ergitee bar siree bitaa waa hunda bitaa isii ብርድ ልብስ fudhattee dhufti jettee hoolaa qalaa eegaa jettee ጓደኛን kee birrii ergitee naan jette. Eenyu maqaan si ebelu ebelu wallaahi yeroo ዝም ዝም ni beektanii ዝም hin jedhe ጸጥ afaan kiyya cuqqaalee hin cuqqaalee afaan kiyya warabbal kaabaa hin cuqqaalee afaan koo waan hin dubbadhu wallaaleetiin afaan kiyya cuqqaale. Bakkan ciisetti boohee galatoom hin jenneen hin kaane ribarraa bilbilee fi በቃ bii እንግዲህ ምን እናደርጋለን? Booda waliin boonyaa ምንኛ እንዳልቦ sunnaadhaa bar gidduudhaanis qoblaa. Wallahi booda gisee siin ribarraa gaatu abibtitti yaa mana arjii guuttadheen galatoomi giseen jedhu anuu himimmaan na dhufa beektu. Wallahi galatoomi giseen jedhu anuu himimmaan na dhufa beekadha. Qayaa hiriyaan kiyya maaliif naa bilbilte qoy. Tuudha Oromoodhaaf waggaa meeqa qabsaate maakiin si gahe waggaa meeqa wareegamte. Oromoof jettee fiddaa meeqa agartee maakiin akka kiyyaa miti. Ani immoo jaalalaaf jedheetiin wareegame. Jaalalaaf Yaa jedheetiin maayikiin Oromoo siyaasa barsiistee Fatiyaan ammoo Oromoo jaalala barsiifte. Oromoo Bafikirin jaalala barsiise. ba politics. Akka Oromummaan jaalala barsiisetti warra qabsaa'ota bakka ni qabsiistanimi. Anallee jaalala barsiiseemi. Na Yaa. qabsiisaa ka bakka na qabsiisaa. Bakka na Okay, qabsiisaa. Yaa akkana goone qoy gaa an amma asirratti waan hundi dubbadhu waan hin godhanuu beekaa ati hundaafuu nagee qabaadhu geemommoo ni milkooytaa naaman. Ani wallaahi yaa dabba. Ta'uu kan beektu. Siifuu gootu itti naayimi waan Siifan Kamaal moo? Siifan Kamaal Siifan takka Kamaal. barreessine. Siifan Kamaal ragaxuuf hin deema isin badii qabdi dhisi. Badii maalii qabdi maal balleessite? Aay Siifan Kamaal isi barbaadu jira dhiyoo sana guyyaa 2 guutuu ol galchi. Maal balleessite maal balleessite? Siifan nama Namaatu himata namaa himata dhugaa rabbiin siin jaa ol galchin. Kunoo. Yaa Siifan Kamaal namaa himata. Qoy olaa baatu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fatusha, Wayyee Waalaikum salaam waalaikum. warahmatullahi wabarakatuh. Siifuu. wanta dabbalii akkamitti na arrabsuu baate bannaati Siifuu isin dhugaa rabbii nama qoy gaa namaa si himata. Eeshi. Wal ni yaadatta gaa jechuun waggaa takkaa ol wal beeyna. Duratti irraa kaaftee naga jabeessu turte galatoomii ammoo nama si himatu sani kabajumaa fi ulfina tana biraa qabduufin si gaafachuu kan fadde. Agandaa kee amma agandaa fatuu fatiyaa irratti hin bannu agandaa fatiyaa kan geemaa kana cufneeti himata namni si himatu san tapha kanaa booda banna akkam jette? Bro. Ana jaayiz. Ana jaayiz. Okay, anta jaahiz inshallah. Hayye akkasii. Amma barreeffama si barreesse Fatihaa viidiyoo jedhu siin jedhe argitee ati. Wallahi maal dalagaa irraa gale akkumaan bilbila fuudheetiin bilbil chaarjiin qabu dhiqadhee gattaa'ee tuma Fatee argee jooyin godhee gasseenee daate malee amma duraa takka illee nagarree keessin deemne jawwala. Okay, alhamdulillahi rabbil alamin, rabbii feemesootaa walla qixxeessitee himannaa natti bansiiste, galanni keen badin. Ee wallahi sanuu. Jadi kaafisiifan waan taame waa'ee kiyyaatti himi ka dabbaalitti. Mee nutti himi waa'ee geema Fatihaadhaa. Egaa Oromoo, Fatihaa wanti irraa dubbatamu hin jiru, hunduu dubbatameera. Garuu wanti isin beekuu qabdanu, Oromoon akka cidiiti beektanii, cidiin amma abidda yoo argatte balbal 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 jedhee achumaan bada. Irraa dhaabuun qabdanu hanga gaafa geemni si xumuramutti sagalee ta'uu irraa dhaabuu hin qabdan. Keessattuu shamarran biyya Arabaa, isin koodii dhabar, koodiin yoo isin komentii barreessitan komentiin keessan koodii baankiiti. Isinii galee, baankiin sin malee hin banamtu. Leenci sin malee hin darbatamtu. Maallaqni sin malee hin kennamtu. Wallaahi komentii uummanni komentii kun ikkoo koodiidha. Koodi jedhee sin moggaaseen jira. Isin jabaadhaa. Mucattii kana bira dhaabbadhaa. Maallaqa miti kan isinirra barbaachisu, sagalee keessanii, jecha keessanii. Viidiyoo hojjechuu, sagalee ta'uu yaa ከዛ geema kiyya. Jara kana, mucattii kana geema taphachiisaanii akka namaa wanti nama gaddisiisu, dabbaan galgala ganama teessee geema namarra takka nama rakkistee hin beektu. Taphachuu, kolfuu, seenaa jaalala haadha nama barsiisuu, jaalalli maal akka ta'e nama barsiisuu malee, osoo isii wallaahi galgala ganama akkuma warra kaanii geemarra bulte jechuudhaan sagalee hin ta'uuf. Geema tokko taphattee isaa ittiin milkoofne isiin gaafa sana. Gaafasii Oromoo koo galatoomaa. Ani 20,000,000 argadheera, Oromoo 20,000 na laale jettee galatoonfattee deemte, akka warra kaanillee Oromoo hin arrabsine. Isinii galee? Intalli kun famousa, eenyu olitti iyyuu famousa jechuudha. Eenyu olitti iyyuu famousa, kamin durayyuu isii beekna. Garuu ittiin fayyadamne jarana, rabbiin al tokko tokko koo carraan kun illee hudduu namatti taate, isinii galee, namatti zoorti. Akkana nama gochii duniyaadha bara. Wallahi ituu akka namaa beektee, hiriyaa qabaattee, fira qabaattee, intala nana famousummaa kee kanatti itti fayyadami. Uummanni miiliyoona ta'aa jira. Akkas jedhee nama ishee gorsuu hin arganne jechuudha. Kanaafuu amma ajabeessinuun isiniin jechuu barbaada. Okay, waan bareedaadha. Guys, hundi keessanuu warra asii galtanii asumaan dhagaha. Fatihaani nama akka yoo saba kana waan miitellee waan fayyaddellee qabaachuu baattu waan miite hin qabdu. Waan kana hubachuun gaariidha laal. Yoo waan fayyaddellee qabaachuu baatte waan miite hin qabdu. Just faniidha, nama dhuunfaati. Dhaabbataa miti, community miti. Viidiyoollee hojjedhaa. Amma wanni guddaan tokko wanni nu gootu ammoo ati profile nu tolchi. Because waraanni kee guutuu nama profile kaatee deemuu qaba. Haasawa ati haasoftu caalaa, namni waan viidiyoo waraabu caalaa, profileiin qofti mataa isaatti sagaleedha, beekadhu. Profileiin mataa isaatti agendaadha. Profile dalagii. Geema guyyaa lamaatiin guyyaa tokko illee yoo ta'e profileiin jiraachuun waan dansaadha. Profile ammoo dalagii gallakkisi. Nuti Amma naaf erga, wallaahi naaf ergaa, mee nan gaafadha. Akkas godhii, bakka rakkoon qabu nuti sagalee illee taanaaf viidiyoo si dalayna, waan dandeenyu ammoo deebinee si gargaarra. Abshir, jabaadhuma, rakkoon qabu itti yaadin. Rabbi isaa mo'asisu hojii. Yaa garuu wallaahi bakka deemtanitti sagalee Mubaarak Musammaa siifan dhaggeeffadhu. Wallaahi namni viidiyoo argee rifatee namaan bilbilu. Mubaarak Musammaa viidiyoo argee share godhee na yaamu na yaamne, si galee dabbaan maaliif akka na jibbi. Guddaa naa kaffaleera Mubaarak. Si galee, ana akka abbaa kiyyaati. Hamma garuu viidiyoo ciccitee deemullee arkee mana kiyyallee join jedhe, mana isaattillee deemee sila ergadhee dadhabeetiin biraa deeme. Si galee, maaliin itti balleessee Mubaarakitti mina atfichee no. Badiin kiyya Hin maal? gaafadha, Mubaarakiin dawwalee hin gaafadha, maal akka ta'e sitti hima. Dawwaltee hin gaafatin, lakkii barbaachisaa sana Mubaarak agendaa irra bannee isaa ofinna, waan dawwaltee gaafatu hin qabdu, dirqama gabbahee sagalee ta'uu qaba, wanni keessaan kadhattuuf hin jiru. Waan anaaf akka abbaa kiyyaatti, akka waa hunda kiyyaatti, wallaahi Mubaarak jechuun ija kooti. Si hojjeteera jedhaa jiru. Viidiyoo si hojjetee. Qoy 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 qoy, ni ilaalla, qoy hojjete gani, qoy mee jawwaala Viidiyoo kana keessatti hojjeteera. godha. Qoy, yoo hojjete rabbi baasee, hin hojjenne taanaan ammoo. Hojjenne, viidiyoo maakiidhaa hojjetame. Baranii gadhiisan. Viidiyoo inni maakiidhaa hojjete, mucattiin kun maal isin gootee isa jedheyyi, isa maakiidhaa hojjete anarratti akkanaabbaranii gadhiisan. Mee Qoy gaa qoy gaa komentiin qoy qoy lubbu qoy qoy facaase, qoy komentiin guutuun hojjete gani, qoy searchiin godhe, mee jawwaala kana ilaala. Mubaarak.